Bilbilli qiyaa yeroon daataa banee interneeta fayyadamu hedduu hedduu takka ho'a. Akkasumas chaarjii qiyaa hin tursiisu hedduu chaarjii qiyaa nyaata. Akkasumas paakeejii yookaan daataa mobaayila qiyaa haala ajaa'ibaatiin nyaata. Kun maaliif akka ta'e hin beeku. Kanaaf viidiyoo kana keessatti furmaatasaa guutuu ni argattanii. Yeroo hedduu bilbila keessan namoonni chaarjii dafee fixuuf furmaata isaa kan ta'u har'a viidiyoo kana keessatti waliin ilaalaa. Yeroo baay'ee bilbila keenya yeroo fayyadamnu appilikeeshinoonni hundi baakgiraawundii akka hojjetan ni beektu. Kanaaf appilikeeshinoonni hundi baakgiraawundii hojjetanii appilikeeshinoonni bilbila keenya irra jiran hundi isaanii chaarjii nyaachaa jiran jechuudha. Yeroo nuti daataa bannu appilikeeshina fayyadamu yennu tiiktook irraa, yuutuub irraa kan hundarraa nootifikeeshinii yeroo bakka takkaa nuuf seenaa jechuudha. Kana jechuun appilikeeshiniin bilbila keenyarra jiran hundi baakgiraawundiidhaan chaarjii keenyaa fi daataa keenyaas aksas godhu jiran jechuudha. Kanaaf har'a viidiyoo kana keessatti akkaataa itti appilikeeshina bilbila keenyarra jiru hunda raffisnu waliin ilaallaa jechuudha. Kun fayyaa baatirii keenyaatiif hedduu barbaachisaa jechuudha. Chaarjiin bilbilli keenya akka hedduu turuu godha jechuudha. Kanaaf kana gochuudhaaf jalqaba wanti gochuu qabdan notifikeeshin paanaalii keessan kana akkana gabbatan erga kana gabbatanii booda mallattoo seetingii kana irratti ni cuqaaftan jechuudha. Kanarratti erga cuqaaftanii daawwattoota akkanatti sinibaa gara gadii kanatti. Akkana gara gadii kana gasiixanii asitti baatirii enda diivaayis keer kan jettu kana irra cuqaaftan. Kana irra cuqaaftanii gara fuulduraan ni deemtan. Erga kanatti isin hibee booda baatiriis kan jettu kana irratti ni cuqaaftan. Ammas erga kana irra cuqaaftan booda asitti baatirii baakgiraawundi yuuseej limits kan jettu kana isa lammaffaa irratti argamtu kana irra ni cuqaaftanii ni seentan. Kana irratti erga cuqaaftan gaa daawwattoota keeyyaa kunuu akkuma as eegatan kun oon teeyoo akkana jiraate kana akkana banuu fi danda'u qabdan. Kana kana oon gootanii ni dhibantan. Kana asitti wanni inni kun godhu maali ni beetani amma kiyya kan agartan sleeping app jaa appilikeeshinoota rafaa jiran appilikeeshinoota 16 kunuu asitti 15 appilikeeshinoonni deep sleepii keessa jiran hirriiba baay'ee akkaan cimaa keessa jiran appilikeeshinoota 90 takka ta'an appilikeeshinoonni kun rafuu jiran jechuudha. Appilikeeshinoonni gonkumaa rafuutti hin jirre immoo appilikeeshinoota 2 as keessatti kunuu yoo agartan appilikeeshinoonni kun 2 kun lafaa hin jiran jechuudha. Kana jechuun maal seetan bilbila keenya irratti amma appilikeeshinoonni deep sleepii keessa jiru kun hangaanan dhaqee appilikeeshina kana fayyadamuudhaaf appilikeeshina kana irra cuqaasee banutti appilikeeshinoonni kun daataa bilbila keenyaatis ta'e chaarjii bilbila keenyaa hin nyaatan jechuudha. Notifikeeshiniinis appilikeeshinoota kanarraa naaf hin dhufu jechuudha. Appilikeeshinoonni sleep irraa jiran kunis akkasuma as irratti yeroo amma bilbila keessan irratti yoo hin jiraanne ergaa kanatti oon gootanii booda akkana filannoowwan kan isin dhibaa. Appilikeeshinoota raffisuu barbaadan amma never sleeping appii kanarra yoo cuqaaftan kanarratti erga cuqaaftanii seentan booda akkanatti mallattoo pilaasii kana irra ni cuqaaftan. Kana irratti erga cuqaaftanii booda appilikeeshina asitti dabaluu barbaadan akkana appilikeeshinoota bilbila keessa jiran hunda irraa akkana irra tiraayit gootanii san booddee aada kan jettu kana irra cuqaaftanii gama kana dabaluu ni dandeessan jechuudha. Kanugaa akkuma jalqaba irratti isin ibsu yaale appilikeeshinoonni as keessa rafaa jiran kun hanga isin appilikeeshinoota kana fayyadamuudhaaf dheeyxanii appilikeeshina kanarra cuqaaftanii bantanitti baatirii bilbila keessanii chaarjii fi daataa bilbila keessaniittis hin nyaatu jechuudha. Warroonni deep sleep ta'an kunis akkasuma deep sleep kana irratti irra filatamaadha. Kunis hedduu warra rafanii jechuudha. Amma erga kana gootanii booda jijjiirama baatirii keessanirra dhufuuf ni ilaaltan jechuudha. Appilikeeshina as keessa rafistan kana erga akkanatti deep sleep kana keessa mallattoo pilaasii kana cuqaaftanii dabaltanii booddee jechuudha. Hanga isin dheeyxanii appilikeeshina san fayyadamuudhaaf bantanitti baatirii fi daataadhaas hin nyaatuchu. Notifikeeshiniinis irraa isin dhufa. Amma isin fakkeenyaaf yoo erga daataa bantanii feesbuuka fayyadamu jiraattanii yoo iimoo as keessa dabaltanii jirtan ta'e iimoo irraa notifikeeshinni isiniif hin dhufu jechuudha. Hanga dheeytanii iimoo san bantanii kun faayidaa lamaaf isin gargaara. Daataa bilbila keessaniitis hedduu takka isiniif qusata. Chaarjii bilbila keessaniitis hedduu takka isiniif qusata jechuudha. Kanaaf seetingii kana oon godhadhaati yaaladha. Viidiyoo kana akka jaalattan abdiin qaba. Yoo wanti kun jijjiirama baatirii keessa irra fadee si fayyade koomentii jalatti yaada kee nuuf qoodii. Viidiyoo kana laayikii gochuu, sheer gochuu hin dagatini. Viidiyoo kanneen akkanaatiif mallattoo pilaasii kana dhabamsiisi. Yaada qabdan koomentii jalatti barreessa.